بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، 20 نصيحة لأختي قبل زواجها. Gorsi keenya ka'arraan tanaa ummata keenya takkaa'uu yaadachiisni keenya gorsa takkaa'uu nasiihaa toltuu namaa yaaduu obboleeytii tiyyaaf odoo isiin hin heerumneen duratti waan jedhamu. Ummata keenya, ilmi namaa kun Rabbiin hoggaanii fi dhalatu namuma humaa takka hin beeyne kana dhalata. Eeguma dhalateen booda haadhaa fi abbaa isaarraayis waan baratu qaba. Eegasii mana barumsaa hoggaa dhaqees barsiisaarraayis waan baratu qaba. Hawaasa waliin jiru kanarraayis waan baratu qaba. Wanni kun cufti walitti ida'amteeti barmoota hedduu karaa adda addaatiin akkasitti nama gartee guutuu tokko ta'a duuba. Ilmi namaa kun yoo nama hanga kanarraa waa barachuu baate nama wallaalaa humaa takkan beeyne jedhama duuba. Yoo haadhaa fi abbaa isaarraa waa barachuu baate, yoo hoggaa mana barumsaa dhiqe waa barachuu baate, hawaasa ganda gartee waliin jiru kanarraayis yoo waa barachuu baate nama wallaalaa ta'eeti hafa duuba. Nutiin kun duuba yeroo dheertuudhaaf haala rakkoo kanaatiitu hedduu nu mudachaa ture duuba. Keessaawuu waa'ee fuudhaa fi heerumaa kanarratti amata 35 toora 40 gahu kanarratti wayita namni aadaa isaa gartee aadaa Oromoodhaa waa'ee fuudhaa fi heerumaa kana wallaalee hawaasa waliin jiru kanaas gartee hawaasa kanarraas waa barachuu wallaalee barmoota waa'ee diinirraayis akkaataa itti jaarsaa fi jaartii waliin jiraatan kana barachuu wallaalee akkaataa mana barumsaatiis hoggaa barate barumsa mana barumsaa barate saniis hojiirra oolchuu wallaalee yeroo dheertuu nurra dabre. Wanni kuni hedduu hawaasa keenya miidhaa deemaa jira duuba. Haga ammaan tana yeroo amma jiru tanatti naannoo baadiyyaadhaa ta dur kabajaa qabdu, hayaa qabdu, naamusa qabdu, xabiyaan haalli magaalaa kun itti gad utaalee baadiyyaa keessa haalli fofokkotaan hedduu nama gaddisiisu deemaa jira duuba. Tanaaf ummata keenya dubbiin tun waan laaftuudhaa miti. Rakkoo gurguddoo fidaa deemaa jirti. Rakkoon waa'een hayni jaarsaa fi jaartiidhaa kun. Rakkoon isiin fidaa jirtu maali jennaan intalti takka kaatee heerumti. Gurbaan ka'ee fuudha. Akkaataatti ol fuudhan seera namni ol fuudhe akkaataatti wajjin jiraatu kana waa takka irraa hin beeku. Baatii 5-6 waliin ta'anii ilmoo gara godhee ittumee rakkoo adda addaa irraan fidee ka'ee karaa mana isaaniitti deebisa. Mataa isiitiin dhuftee ilmoo gara fuutee deebiti. Ilmoo hoggaa dhalte booda ilmoo san eenyu guddisa jennaan haadhaa fi abbaa isiidhaatiitu akka malee itti rakkatee guddisa duuba. Isiis guddisanii ilmoo isiitiis guddisuudha taate duuba. Wanni tun hedduu anfaan akkaan yaachisaa jirti. Intalti tun hoggaanii fi qasii ilmoo san dhaltee haadhara darbiteen booda maal taati? Olii gad deemtee konfolees nama jaartii fuudhee gartee kanuma konfoleessummaa fedhu kanaa wajjiin badii adda addaa sagaggaalummaa adda addaa hojjechaa jirti duuba. Kunis haajaa beekan lakkis, kaanii yaammata kun haajaa beekan lakkis hedduu haala fokkotaa akkanaa kanaatiitu biyya teenya keessa. Babal'achaa deemaa jira duuba. Rabbi nu haa sattaru. Ummata keenya, wanni tuni akka gaaritti yaada sadarkaa guddoo kannanii fi jala deemanii dhukkuba nu jiru kana if wallaanuun hedduu hedduu haalaan barbaachisaadha. Gorsa 10 takkaa'u yaadachiisa waan nama barsiisu waa 20 obboleettii tiyya osoo inni fi hin heerumneen duratti. Ummata keenya, akkumaan dhiyoo tana isiniin geessan mee dhageeffadhaa. Salaata salaatuudhaan dura akkaataa itti salaatan beekuudhaatiitu dura. Soomana soomanuun dura waan soomana balleessu akka gaarii beekuu dura. Hajjiin godhuudhaan duratti waan hajjii balleessuu fi akkaataa hajjii itti godhan beekuudhaan dura. Akkasuma heerumuun dura waan eega heerumte jiruu isii ta heerumte tana isiidhaaf tolchu yookaan duraa balleessu beekuudhaatiitu dura. Eenyu barsiisa? Haadhaa barsiisaa, ifiifuun baranne. Abbaa barsiisaa, ifiifuun baranne. Namni waan ifiin hin beekne tokko nama barsiisuu hin danda'u. Eenyu barsiisaree? Ulamaa'otaatiitu barsiisa. Nama gartee barmoota ammayyaa qabuutu barsiisa. Isin ummata keenya kan biyya faranjii, biyya adda addaa keessa jirtan, warra Ameerikaa keessa jirtan, warra Kanadaa keessa jirtan, Awustiraaliyaadhaa fi Awurooppaa biyya adda addaa keessa jirtan, akkaataa faranjiin itti wal fuute waliin jiraattu, jiruu akkamitti akka waliin jiraattu, waan hojiidhaan waliin jiraataniif jecha ilmaan isaanii kan akkamii guddifatan waan jedhamu irratti akka gaariitti irraa ilaaltanii, ta bu'aa isinii qabdu irraa fudhattanii, waan bu'aa isinii hin qabne, amantaa teenyaa wajjin wal diidu lakkiftanii, akkaataa saniin nama keessan ka biyya tana jiruuf dhaamsa adda addaa dhaamuudhaatiitu isinirra jira duuba. Kanaaf barsiisa. Namni waa barsiisu nama akkanaati. Ilmi namaa waan bareeddu takka kaafirallee yoo ta'e nama kaafiraa sanirraa laalee waa barata. Isaa fudhatan uummanni kaafiraa kun, uummanni Yahudaa fi Nasaaraa kun amantaa teenya, amantaa bareedduu Islaamaa tanarraa fudhatan. Fudhatanii hojiidha jijjiiran malee bakka birootiin fudhanne beeka. Waan tan akka gaarii beekuun barbaachisaadha. Amma gama barumsa keenyaaf deebina. النصيحة الأولى، nasihaan toltuu namaa yaaduun takkaa'u gorsii kaduraa, intalti takka osoo hin heerumneen duratti wanni isiin godhuu qabdu: أصلحي ما بينك وبين الله تعالى يصلح ما بينك وبين الناس. Dura waa hunda dura wanni godhuu qabdu tolchii bareechii idduu keetii fi idduu rabbii kee kasi uume hariiroo bareechi waa hunda dura. Yoo ati akkasii bareechite ni tolchaa rabbiin idduu keetii fi waan idduu namaa jira. Idduu namaa hoggaa jiru kana dura jaarsa kee jechuun jaarsa heerumtu rabbiin ni tolcha. Ollaa keessiif tolcha. Obboleessaa fi obboleettii sii tolcha, ilmuma namaa hundaa'u rabbiin sii tolcha duuba. Hoggaa ati rabbiif qajeelte. Kun qaa'idaa bu'uura asaasa waa hunda keessatti ilmi namaa qabaachuu qabu. Osoonii fi dhalaa hin heerumin qofan ta'in, ilmummaan namaa cuftinuu bu'uura asaasa kana qabaachuu qaba. Yoo wanni takka hanaa toltu, ilmoon tiyya hanaa qajeeltu, jaartiin hanaa qajeeltu, ollaan hanaa qajeelu, namni hawaasni keessa jiru hanaa qajeelu jechuu namni yoo barbaade maal godhuutu isarra jira? Idduu isaatii fi idduu rabbii tokkichaa hariiroo akka gaarii qabatee bareechuudhaatiitu isarra jira. Haaya. فإن أردت النصرة والتأييد، yaa obboleettiitii, yoo dirmachuu barbaadde, yoo jabeenya barbaadde, yoo akka rabbiin sii tumsee sii nassaree jaarsa kee kana gartee akka gaariitti waliin si jiraachisuu yoo barbaadde, فالله تعالى ذكره، rabbiin ol aane qur'aana keeysatti si himee jira. يقول، akkana jee: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم. سورة محمد آية 7 يا أيها الذين آمنوا. Yaa warra tokkichummaa kiyyatti amantan, yaa warra tokkichummaa kiyya dhugoomsitan, in tansurullaha, yoo diin Rabbiitiif tumsitan, yoonii fi Rabbii tokkichaa waliin hariiroo gaarii qabaattan, yoo amantaa Islaamaa tana afaan qofan ta'in hujiidha jijjiirtanii itti dalaydan, yansurkum, Rabbiin isiniif tumsaa, isin gargaaraa, isinii waliin jiraa ja'a Rabbiin. Ummata keenya, aayanni kun ayata ajaa'ibaati. Nama tokkootu akka je ayata kana ilaalchiseeti. Inni ayata kana, Quraana kana daliilfatee hin jenne, waan ajaa'ibaati, nama ilmii beekuu miti. Duuba yaa shee kanaan jee, bar nuufi Rabbiin waan takka irratti gartee walii galuu dinne jee. Duuba maal irratti walii galuu diddan jennaan, wanni Rabbiin nuun juu waan birooti, wanni nuti jennuun Rabbii waan birooti je. Aboo, akkamittiin jee? Nuti jee Rabbii wanni jechaa jiru je, ilmi namaa kun beekaa hin jiru malee, Rabbi jennaan jee, na'am, dura waan akkanaa, waan akkanaa, waan akkanaa nuu godhii, eegas booda nutis qaali kee waan ati jettu ni goonaa jechaa ni jira je. A'aa, aboo, akkasii miti jaayye. Rabbiinis dura isin waaniin ani itti isin ajaje godhaadhaati, eegasii waan isin feetan booda isiniifin godhaa. Bakka tanatti harkaa ol qabna je Rabbiin. Dura Rabbii waan akkanaa godhi jechuu jiraan jennuti. Inni ammoo lakkii, isin dura waan akkanaa godhaadha, eegasii ana waan akkanaatiin isinii godhaa nuun jechaa jira je. Laala ummata keenya. Dubbiin tun dubbii jabdu dubbate namni kun duuba. Yaa ayyuha alladhiina aamanu, yaa warra tokkichummaa kiyyatti amantan, in tansurullaha, yoo diin Rabbiitiif tumsitan, diin Rabbii cinaa dhaabbattan, itti dalaydan, yansurkum, Rabbiin isiniif tumsa. Tun qaa'idaa duraati. Yoo qaalii Rabbii goote, waan Rabbiin dalagi siin jee yoo dalayte, waan Rabbiin irraa si dhoorkerraa yoo dhoorgamte, hi waanuma ati feete hunda Rabbiin siif taa'u gaasan. Nuti akkanatti waan wanni nuti jennuu fi wanni Rabbiin jiru akkana wal dhabaa deemte duuba. Qaalii Rabbii godhutti hin jirru. Waan Rabbiin dalagaa nuun jee dalagaa hin jirru. Waan Rabbiin irraa nu dhoorke dalagaa jirra. Akkamitti Rabbiin nuu tumsee waa hundi waan feenu Rabbi irraa argachuu dandeenya duuba? Hedduu namni bakka tana dogoggora. Yaa Rabbi, rakkoo akkanaan na jira, rakkoo akkanaan na jira, du'aa'ii godhata, godhata, godhata. Deebi'ee maal jedha? Awwaan du'aa'iin naa qeebala diddee dhiisii jedha. Ati maal dalagu jirtaa du'aa'iin teetuun gartee sirraa qeebalamuu didde? Bakka tana bara if qeequun barbaachisaadha. Karomarra jirtaati. Waan Rabbiin dalagisiin jee dalagaa jirtaa. Waan Rabbiin irraa si dhoorkeraa dhoorkamaa jirtaa. If laali mee dura, keessa if deebi'i. If laali. Hoggaa sana addaan sii baati. ويقول تعالى، ammallee Rabbiin olaane akkana ja'aa jee. Yaa obboleettii tiyya, yoo akka Rabbiin sii tumsu feete, Rabbiin si jabeessu feete, ammallee aayata biroo keessatti akkana jaa Rabbiin: إن الله، Rabbiin، مع الذين اتقوا، isaanowwan isa sodaatu waliin jira. والذين، ammallee isaanowwan، هم، isaanowwan sanuu، محسنون، warra waan gaggaarii dalagu waliin jira. Suuraa Naxal ayata 128ffaa irratti akkana jedhe. Ayinni kun ayata ajaa'ibaati. إن الله، Rabbiin، مع الذين اتقوا، warra isa sodaatu waliin jira. Isaanii tumsuudhaan, isaan gargaaruudhaan, waan isaan fedhan isaanii kennuudhaan, yoo jaarsi itti jallate jaarsa isaanii qajeelchuudhaan, jaarsa badaa marruma duraatu isaanii qajeelchuu dhabuudhaan Rabbiin isaanii waliin jira. Bar Rabbiin siraa laala. Ati Rabbi waliin jirtaami? Rabbiitu siraa laala. Gurbaan kun siif hin ta'u. Haa zaahira kanaanillee areeda guddisee deemuu, mudawwara haa gallakkisuu, salaata shananaa masgiida salaatuu, da'awaa adda addaallee haa godhu, tun abadan sin dagiini, anaa beeka keessa isaa waan ta'e. Haala isaa waan inni ta'e naa beeka, abadan nama kana. Ati waan na sodaattuuf namtichi kun zaahira kanaan akkana waa tottolfatee deema malee keessi isaa keessa gaarii miti, abadan siin ta'u jee sirraa laalaa bara. Haadhaa fi abbaan kee bara. Haadhaa fi abbaan kee nama kana gubbaarra laalan malee keessa isaatiif akhlaaqa isaa waan ta'e beekuu hin danda'an. Abadan. Ka keessa beeku saniitiitu sirraa laala. Hoggaa akkam taate? Hoggaa ati isaa waliin jiraatte. Hoggaa ati qaalii isaa goote Rabbiin si waliin jira. Waa hunda sirraa laala. Bakka hin fakkaanne abadan sin naqu. والذين هم محسنون وروان غغاري دلو وان ربين جالتو نما دلقو ربين إساني ولين جر نمني ربي ولين جر أبدا واتكنتو لا لا رسول غي صحابة رسول لا لا تديراتي بتدبرتيراتي ربيتو ولين جر تكاركون همتون تك إساني مدن نمني فكاني وان الداداتي وان دقي وان ركوا الرقي وندن ديني مالف وان ربي ولين نفجيك. وإن أردت محبة أهل الإيمان وودهم فالله تعالى يقول يو خبر بعد تات الناس يا أبليتي دي جالتشو ور إيمانا أتيس جالتشو إساني اللين غرتيس جالتشو يو خبر بعد تات وحالة خنا دلج ربين أولاني قنا يا قرآن خيست إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لا شرط إلى لفغاي إن الذين إسانوان آمنوا لغا ربي تيامني وعملوا الصالحات دلقا غاري إسانن دلقا سيجعل لهم الرحمن ودا سيجعل غنا دغود لهم إساني الرحمن رحمن ودا جالل الدار بن إساني قد أكنمني الداد إسان جالت إساني قد إيه قلبي مؤمنة هند خيستي جالل خايف ummata keenya amma beektaa zamana ammaa kana namni irra hedduun dhalaa tanaas akkam jaalati jennaan tanuma bareeddu jaalati. Bareedomminuma qofa irraa laala duuba wanni biroo wanni laalan hin jirtu. Dubbiin ammoo bakka tanaa miti sa'illaan bareedommini qoftiin namaa waliin hin jiraatu. Bareedomminni qoftiin namaa waliin hin jiraatu. Yoo haala gaarii, haala bareedaa, waan gaggaarii waa hedduuf keessaa qabdi. Yoo tana hunda walitti qabatte malee illaan bareedomminni kun ni deemaasi. Akka tokkotti hin taa'u ilmoo takka ugaa dhalte irrachaa deemaa lama dhaltee sadii dhalte osuma juutu irraa hubataa deema gama dullumaa deemti duuba. Hin beeku namni kun hanguma yeroo amma tun jaalala yerooti malee jaalala gartee walitti dhaabbattee deemtu laalle namni kun namni dhalaa tana fuuluma bareedu mina isii qofa laale. Laal hadiisa tokko keessatti rawaa Tirmidhi fi sunanii an Anas marfu'an man kaanat ad-dunyaa hammu laal. من كانت نمني تاتي الدنيا دنيانتون همه ياد إسا قفا نمني تاتي دنيا قفا ركشون دنيا مالي بيتني الرجالان دنيا دا رسول ربي تويمي عليه الصلاة والسلام إيه؟ الدنيا متاع يقفاف دمتيم دنيا ونجانتوني ميشا دا ميشا تك ميشا نمني تفيد مجي وخير متاع المرأة الصالحة الرجالة ميشا دنيا سني انت لصالحة جلال أمتا خين يبر دنيا أمان تنو دنيا ونمان جاماتنو لالو مصاليتنا إسو مرت تولي راود إسيول انجرت تناولت دنيا بريدون إسي خيس جرت المرأة الصالحة رسول الله بس تنام أنمني دنيا ما قف جيتو مرمى دنيا تنا جيتو نوغا دنيا تنا نوغا فيلتو دنيا قاتارات فيلتو جرت أما نمني انت لما دلا داتنا بريدو منو ما قف يسيدا يو خرافلتو تاتلا قوام برو تقلي ولا لي قدنيو متنا قف غرتي ماس فلتي اخراتنا غرتي وانا قنات اخراف نغرغرت اخراف نو جنجرتي ينمني ولا لي جعل الله فقره بين عينيه ربي نغودا مسكينما اجي اسا درو غودا يرو هند مسكينما دران ديب وفرق عليه شمله أما أدان إسارة أدان ففج أوان يا ده إسا هندو خرخرة درا فجأة ربي نمني يعني إسا قوتون دنيا مثلا قفيوتي ولم يأتيه إسته نفتو هنركتو من الدنيا دنيا رماسيس إلا ما قدر له وربي نساقو دي مالي أبدا وانبرو تكليو نركتو الناس هل كان يقول يا يوكي أوليس بلولا أولوس أبدا ولا يمسي هنقلقلون فتو إلا فقيرا مسكينا على مالي مسكين ما قبين ينقم في رقباتوس قبي مسكين ما قلبي تجرا حاله مسكين ما دينقلقلون فتو ولا يصبح إلا فقيرا جنمات إن جنم فتو يو مسكينة مالي سيقلتي نمني دوغا ربي صداتو نمني قرتي ربي توقي يعني سا دنيا قفنتهي نماز فالله خناتي مالي تجارو مادان قلقلون فتا تجارو مادان جنم السين دوبا سيقلتي وان خيري هنداو يجو وإن أردت الكفاية. Min shuruuri naas mee dhageeffadha ammaas. Yaa obboleettii tiyya islaamaa odoo hin heerumin hin duratti yoo ka barbaaddu taate akka rabbiin si tiisu sharrii namaarraa jechuudha. فالله تكفل بكفاية من عبدي حق العبادة. لا ربين إفكابيجر قبري كيسا قسم قبرتي إساتيس تيسو داف أقادان يجو قبروتن ساخر أقادا ربين أقتيسو إفكابيجر أبدا بكمالي سنكايو نما الربا غرتي الرمني إسا أقلال ديما خنمياو قهاسوني إسا هنا قمس كيلاتي أقا دبتو yoo zaahira kanaan laalte nama ajaa'ibaa kana fakkaatu kana abadan kun siin ta'u yeessi bira dabarsa. Sharri inni garaa keessa dhoyfatee sitti hin deemu. Hamtuu inni booda eega si fuudheen booda si taphatee si gallakkisee rakkoo adda addaa irra siin ga'u deemu. Hunda rabbiin si tiisaa. فقال تعالى ربي نولان قنا جاء كيف دخنوا قرآن خيست أليس الله بكاف عبده أليس الله سربين انتاني بكاف عبده قبر كساتي في جيهان تاني قيستي سويتو إساتي سولان رقوا دادا هند سراو نقولون أقسم قبرتي إساتيس قبرتي إساتا لقاني ربي صداد حقالي ربي قود ربي قيسي لاقي هنتاني نما همتو يسيد دلوغي بدي أدادا تلاقي قفل غوري بودا ilmoo meeqa raawna godhee gartee ari'ee isii dhiisee waan biroo jala bubbutaaluu hunda rabbiin qabee kun taane. ويخوفونك بالذين من دوني أمو إسان سي صداچسني جه ورا غرتي ربي غدي جرو خناني ربي غدي نما جروني سي صداچسني وانا دادا أبوي ومن يضلل الله نما ربي قراق اجلو ما إسان فدين فما له إسافنتاني من هاد نمني إسا قجلتو إسان تاني نمني جلتي جو نمني خراج جلا ديم نمني جلا نمني ربي نزلي جلنا تفده tokko namni isa qajeelchu hin jiru. ومن يهد الله namni ammoo qajeele dhugaadhaan فما له من مضل isaaf hin taane namni isa jallisu abadan namni jallisuu danda'u hin jiru. أليس الله rabbiin hin taane بعزيز akkaan jabaan taane ذي انتقام nama gartee nama qaalii isaa dide hijaarraa ba'u ta qixaa isaan qixaaxu hin taane jedhuuba. Kanaaf ummata keenya wanni amma asii gadi dubbachuu jiru tun cuftinuu nasihaa takkaa'uu toltu jechuudha. Maal idduu keetii fi idduu rabbii yoo tolchite waan amma asii gadii kana hunda rabbiin siif ta'a jechuudha. Amma tanaaf maal barbaachisadha ummata keenya? Dubartoota keenya osoo hin heerumin wanni isaan godhuu qaban haala amma asii olitti dubbatame kana godhuu qaban duuba. Dura qaalii rabbii tokkicha akka waan rabbiin isaanirraa jaalatu godhuu qaba duuba namni. Dubartiin tun rabbii waliin hariiroon si akka gaarii jiraachuudha qabdi duuba yeroo hunda ka addaan hin baane rabbitti dhugaan amantee dalagaa gaggaarii yeroo hunda dalaguudha qabdi duuba yoo rabbiin akka isii tiisu sharrii fi hamtuu fi waan adda addaa kana hundarraa وإن أردت تيسير العسير والخروج من كل ضيق ومعرفة الحق من الباطل والخطأ من الصواب فالله تكفل بذلك لمن أطاعه واتقاه. يا أبليتي يا يوفيت أمرين وني ركو وني سلانا مركا شفتنو أكسي لافت يوفيت وني سلانا مركا شفتنو والخروج من كل ضيق كروان مركا وان إبو وان غرتي ركو أدى خيسا يوبوفيت ومعرفة الحق من الباطل وان حقاتي في باطل أدام برو يوفيت جتون جارس صالية في جارس صالية هنتين يو أدام برو فيت والخطأ من الصواب وان لغاتي في وان باطل أدام بافتو أكغاري يوفيت فالله تكفل بذلك رب سيف كبير واتقن صداتني إن يوف لمن أطاعه نمك علي ربي قولي واتقاه نما ربي صداتي أنا هند يو أدام بافتو فيت نما أتركتنيو هذا أبا خيدين مين قالين بيخو سيني بيخا قربان كونغو نما غاري تيغرتي كونو وان دي سنجت الناس تاع هنجينيو ربي توقي قفر في قايه اتمان حالا كان قبات علي ربي غوري ربي صدات لمن كانوا نجبدو ربي صداتون قالي سا غورو دغباب. Qaala azza wa jalla, mee dhageeffadhaa, Rabbiin olaane akkayyuu Quraana keessatti. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ومن يتق الله، namni dhugaa Rabbi yoo sodaate، يجعل له، Rabbiin isaaf godha، مخرجا، karaa rakkoo adda addaa jalaa bahuun Rabbi isaaf godha. ويرزقه، isaaf kennaa. Eenyu? Jaarsa saaliha Rabbi sodaatu dhugaadhaan. من حيث، bakka، لا يحتسب، bakka inni yaanne Rabbiin isaaf kenna. Abadan bakka inni isiin yaanne Rabbi isaaf kenna. Isaafis kenna, isiifis kenna. Lachuu qabata. ومن يتوكل، namni irkate dhugaan، على الله، Rabbi irratti، فهو حسبه، Rabbiin isaaf gayaa. Laala, ummata keenya, nuti bakka itti nu harkaa dubbiin itti golonfatte bakka tana duuba. Rabbi irratti hirkachuun hin jiru. Haadha abbaa irratti hirkachuu, saahibban irratti hirkachuu, nama sheekaa, nama caalimaa irratti hirkachuu. Laal, nama hedduutu akkanatti dogoggore. Dhageeffadhaa bakka tana akka gaariitti. Nama caalimaa majlisa gurguddaa qabu kanaaf namni dhiiraatti bilbilee, "Sheeka, intala saaliya, jaartii saaliya saniin fuudhuu barbaada, darasoota kee kana keessaa naa barbaadii," jedhan. Bara akkas jechuun waan qabdu. Wayii qabdee jechuun yaamni dura Rabbii tokkichaan mari'attee, sii fi Rabbii jidduu hariiroon toltee, eegas boodaa maaliif sababa kana hin godhatin? Kallattumaan nama kanaan gartee nama kanaa naa barbaadi jettuun. Bar shayni ati naa barbaadi jettuun kuni, intalti tun zaahira kanaan ni salaatti. Ilmiin qaraatii beeka malee inni hin guddifne, bar inni dhalee mana keessatti hin guddifne. Bar biyya biroo, ganda biroo keessa dhalatteeti, haala adda addaa, akhlaaqa adda addaa irra dhalattee, waan akhlaaqa adda addaa bareedaa haa ta'u, fedhe fokkotaa haa ta'u, ichi dhalattee ilmiidhaan barate jettee si bira sheeticha kana bira dhufte malee, sheetichi ni dhalee guddisee waan isiin taate, akka isiin taate, haala isii tokko tokko beeka? Abadan hin beeku, hin beeku. Akkana dogoggora namni hedduun duuba. Ka'ee fuudhee, eega fuudheen boodatti hoggaanii fi hojiin jiraate ta quduraa Rabbii taate tana fuula duuba. Wallahi waan hin arkee dhageensiin dhagee arge namaan beeku. Nama sheeka aalima, nama majlisa, nama kumaantamiin qaraayisuudha. Naalaan jeeni ilaalee fi fuudhee booda deebi'anii ilaal mashaqqaa adda addaa godhan. Duqa eenyu immoo takkaa rakkoo isaan rakkoo qaba, takkaa isiidhaan rakkoo qaba. Karaa lachuutu. Rabbi irratti hirkachuun tun ummata keenya waa hunda dura barbaachiftu. Laala, sahaabota waan jaan. Waa hunda dura Rabbuma tokko irratti hirkatan. Ilma namaa abbaa fedhe irratti hin hirkatan. Maaliif? ومن يتوكل jiha Rabbii je, namni hirkate، على الله، Rabbi irratti، فهو حسبه، Rabbiin isaaf gayaa. Abada Rabbiin isaaf gaya. Maal? Sharriidhaa isa tiisuudhaan, hamtuudhaa isa tiisuudhaan jechuudha. ويقول تعالى، ammaas Rabbiin olaanee qayyuu، ومن يتق الله، nama Rabbi sodaate dhugaadhaan، يجعل له، Rabbiin isaaf godhaa، من أمره، amrii isaa hunda، يسرا، laafintiira isaa godha. Laaftumatti Rabbi isaa kan. Yaa boo Rabbii jaati, dhalaa dhalumaan dhabe jaa, dhalaa akkam dhabde? Dhalaa saaliyaan dhabe jaa. Hin ju'u jechuudha namni dhugaa Rabbi sodaatu. Rabbiin isaaf laaffisa, laaftumatti isaa fida. Laaftumatti odoo inni hin barbaanne. Qopheessee fi tolchee kaayaaf. Maaliif? Nama dhugaa Rabbi sodaatu jechuudha. Isiinis yoo Rabbi sodaate, jaarsa saaliya ibaadaa qabu, kawaa hunda qabu, Rabbiin laaftumatti isii laafida. ويقول تعالى، أما اللي ربي نولاني قيو، يا أيها الذين آمنوا، يا ور ربي تقيتي أمنتن، إيه، إن تتقوا الله، يو ربي صدات الله، يو دغا ربي صدات، يجعل لكم، ربي نسنيف غدا، فرقانا، قراركو أدى أدى حساباتني نسنيف غدا. أبدا اتسنين نقو، لا لا، أبدا اتنقو ربي. لا لا، دغا ربي صداتون akkana qabdi jechuudha. Namni yoo dhugaan Rabbi sodaatte, intaltee obboleettiin teenyatuni Rabbiin karaa rakkoo keessaa baatuun isii godha. Yoo ammaas dhugumaan Rabbi irratti hirkatte, Rabbiin isiidhaaf kan jaarsa saaliya bakka isiin hin eegganne isiidhaa kan. Dhalaan qulqulluun, dhalaan bareedduun baadiyyaadha jirtii yaa warri Ameerikaa jiru. Dhalaanis dhiirti qulqulluun, dhiirti bareedduun tanaamusa qabdu baadiyyaadha jirtii. Tawaata kaala fokkotaan qabdu. Eessa hin jirtu? Hin jirtu. Bakka Rabbi kaayee jirti. Magaalaas baadiyyaadhaas. Yeroo takka takka biyya magaalaa gartee namni akka magaalaa tana keessa namnummaan gaggaariin hin jiru yuutiitu, wallahi intala ajaa'ibaa ta Rabbi sodaatu Rabbi keessaa baasa. Dhiiraas ta ajaa'ibaa ka Rabbi sodaatu Rabbichi keessaa baasa. Akka ajaa'ibaatti. Nama dhugaan Rabbi sodaate Rabbiin karaa rakkoo keessaa ba'uun isaaf godhaa jedhe. وإن أردت البعد عن الوقوع في الفواحش dhaggeeffadhaa obboleeyyan kiyya. Yaa obboleeyyitii jeje yoo barbaadde fagaachuu sagaggaalummaa dalaguu irraa fagaachuu yoo ka barbaaddu taate dhugaan Rabbi sodaatte qaalii Rabbi yoo ka gootu taate فالله تعالى يقول لك ربي أولاني أكنسين جاء مال كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. سورة يوسف آية ديدمي في أفرفارت. لا كذلك أكما لا النبي يوسف دوغوغورا بدي سغغالو ما خيسا بؤو سنرا تيسيني إرا غرغل كيسانيتي لنصرف غرغل كنا عنه يسرع السوء همتو والفحشاء بدي أدادا سغغالو ما دلغو أكما وان بروتي رئيسة تيسينيتي سغغالو ما بدي همتو دلغو الرئيس أقسمتي تيسينا إنه بر إنه خنجي نبي يوسف باني عليه الصلاة والسلام من عبادنا المخلصين قبروتن كين يقول قلو رأي يو قبرتي ربي قل قلو تات لقال ربي توقيك صدات أبدا إرتي فيدي قامخي أدون خرا حرامين سبيرة رفتي غرتي أبدا سمت انتبني أبدا أبدا تنقا جل مرينا سنجي إيه أمتا خينيا قالي ربي قدور الدوامون آتيتو نما قل ليس أما ليس فجيس وأن حمتون دراو أكما ربين تيسي نبي إسا نبي يوسف عليه الصلاة والسلام سققالما بدي زنا دلغورا يرو أكان جبدو خيست يرو أقم يرو دردرما نقب يرو فإنان إسا أقم لي جبدو راخنا خيست يرو نمنسي لا إرى افتيسون دندين انت لموتي جارتي موتي دا تبريدو من إسي وان برو فكاتو qabeenya waan ajaa'ibaa tana qabdu yeroo san keessatti abadan irraa if qabuun ni jabaata. Rabbiin ammoo waan inni Nabi Yusuf dhugaa Rabbi sodaatuuf akka inni badii san hin dalayne abadan qalbii isaa san tiise qaama isaallee tiise duuba Rabbiin. Tanaaf dhugaan Rabbi yoo sodaatte yaa obboleettii tiyya abadan namni fedhe badii fedhe si dalaguu hin danda'u. Qaama kee akkanatti harkaan si tuquu hin danda'u. Hattaa hamma laal qaama sii fi namticha kana jidduu waa takka illee hin jiraatin. Uummata keenya qissaa Riyaadu Saaliina keessatti Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Bukaarii fi Musliim odeesse keessatti waan ajaa'ibaa dubbate. Uummata tokkootu uummata ammaan dura isin dura dabre keessa jiraa ergamaan Rabbii. Uummanni sana osoo deemu jiranii itti galgalooytee takkaa roobni itti roobee gaara keessa seenan. Gaara keessa seenaan gaarri dhakaan gubbaarraa kombololol jechaadha ulaa itti cufe. Eenyu isaan dhage? Eenyu itti dirmata? Iyyaa oolanuu. Namni isaan dhage hin jiru. Rabbii tokkicha yoo ta'e malee. Aboo as keessaa wanni isin baasu hin jiruuti dalagaa gaggaarii ammaan dura Rabbiif jecha dalaydan namuutu himadhaadhaa ja'an. Jara sadeen irraa tokko maal himate beeytanii mee dhageeffadhaa. Intala dhugaan Rabbi sodaatu akkaataa Rabbiin isii itti tiisu mee dhageeffadhaa. Gurbaa tokko maal jee? Yaa uummata keenya na dhagaa jeen jaraa sadde jara lameeniin. An intala adeera kiyyaa takkaa ture je. Taniin akkaan jaaladhu. Hanga dhiirti dhalaa jaalattu daran kan hin jaaladhu. Irra jaalatamtu dhalaadhaa taatee geegama kiyyatti. Duuba guyyaa tokko waliin rafuu barbaadeetiin abadan Rabbiin sodaadha jettee na jalaa didde je. Didde je na jalaa. Haa jeetumaan itti dhiise je. Hamma rakkoon jabduun biyya buute beelti biyya dhuftee rakkoon hamtuun dhuftee amma rakkoo san bahuudhaaf jecha isiin san qumaa hin qabdu waan inni ammaan dura irra barbaade sani haatee gasa gasaatti dhufte. Yaa ilma adeera kiyyaa gaa rakkoon nu mudatteeti qabeenya Rabbiin sii kan inni qabdaati waa nu gargaari jetteen amma qaawa harkate duuba waan gaafa kaan isiin didde san amma harkate. Abshir jeen siif hin kanna takka sodaatin waan gurguddoon sii kanna jeen laal maallaqa guddaa kanneef duuba. Maallaqa gaafa sanii toora kuma dhiyaatu kanneef. Duuba maal jeen shartii itti godhe ulaagaa. Shartii naa waliin rafuutiinin sii kannaa jeen ilaali yaa obboleessu. Laal mee shartii naa wajjin rafuutiinin sii kanna jeen. Yaa boqaa wanni tu beelti tun akka malee gootee rakkoo meeqaati waa meeqa sheeyxaaninis waa meeqaan itti duuleeti. Haya jette tolee jette yaa boo tanuma keessan jire tana ulaa cufatan jarri lachuutu huccuu ifirraa baaftee yaafte qullaa akka dhalattetti inni huccuu ifirraa yaase akka dhalatetti qaama isii gidduu tuquu malee humaa takka nafne gubbaarra gaggaragale. Hoggaa inni tuquu malee nafin mee dhaggeeffadhaa uummata keenya sodaa rabbii tana akkatti isin nama tiisisu. Yaa gabricha rabbii jetteen yaa ilma adeera kiyya. Yoo dhugumaan rabbi ka sodaattu taate dubrummaa tiyya tana narraan balleeysinii hangani kana godhattu. Hoggaa jechi kun isii afaanii be ilaala uummata keenya. Rabbiin akkasuma fuudhee qalbii isaa keessa darbee kabar qaamlaal dubrummaa irraa balleessu malee nafin akkasumatti irraa ol ka'e. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Bakka tana gaanii beeka namni dardaraa keessaa namni bakka intala akka lubbuudhaan jaalatu tana. Ta dhugaan jaalalti jaalala jechuun fala goytaa jette Oromoon waan laaftuun seenaa. Akkasumatti irraa ka'ee je maallaqaan isiidhaa kannees dhiisee fi ka ideem jeen jedhu. Yaa Rabbi yooniin sodaateetiif jecha waan tana kan hin dalagu ta'e je. Goda keessa jiru kana dhagaa kana nurraa bani jeeniiti akkasi dhagaan irraa banamee ka'anii deeman jedhe. Laala yoo akkanatti dhugumaan Rabbi sodaate sadarkaa sanirrallee yoo geesse jechuun bara amma yoo manallee si cufatee humna sirra qabaa dhiira. Huccuu sirraa yaaseellee badii sir dalaga jee akkasumatti. Nabi Ibrahim alayhi salaatu wassalaam nagaa fi rahman Rabbi isarratti haa jiraatu. Saarraa jaartii isaa Rabbi jannataa haa kennuufi Rabbi isirraa haa jaalatu warra nabiyyi keenya Nabi Ibrahim. Gaafa kaanii bar biyya Masrii tana dhaqan namticha mooticha jallaa tokko ture zamana san. Ka dhalaa bareedduu tana hunda hoggaa agartan qabaana fidaa jeeni dhalaa hoggaatti fidan torbaan tokko torbaan lama wajjin rafee akka fedhe godhee eegas booda ari'aa ofe. Yoo itti toltee bareedde immoo ichumaan jaartii godhataa. Akkana dhalaa meeqaan walitti qabuu ture zaalima. Kana Nabi Ibraahimii fi Saarraan osoo gideemu jiranii Saarraan tun akka malee bareeddi qacam godhanii bootuun mooticha keenyaan malteeyyanii waraanni isaa qabanii fuudhanii geessan. Mee dhaggeeffadhaa uummata keenya waan ajaa'ibaa. Hoggaa geessan aboo maal sii taati jeeni bar Nabi Ibraahim hojii deeqe. Maal sii taati odoo jaartiitii yajee isa fuudha gaggeesseetuma tun waan jaartii isaa kan bareeddu jaartii godhate. Rabbiin afaan kaayee subhaanallahi obboleettiitiyyaa jeen ilaal. Ahaa obboleettiitii fayyaa ta'e galatoomi kootu. Aboo tana numaan harkadhee miti jira. Takkaanumaa ona garee olleen bareedduu akkasiitu. Aboo ol naa naqaa jee ol naqate huccuu ofirraa yaase. Aboo gaabadiin itti dalagayyeen ka'u. Subhaanallah mee ilaala uummata keenya dhagaya. Nama dhugaa rabbi sodaatu. Rabbiin akkam godhe namicha kana. Mooticha zaalima kana. Qaama isaa akkuma yerootti laamsheesse irratti amma qaamnummaan saalaa kanuma silaa badii dhala jaartii dhalaatti hin dalaguudhaa deemu yoo rabbiin laamsheessee si harka wanna godhe maaliin itti dalaga dhaabbatu mee maaliin badii itti dalaga akkas godha qaamnummaan saalaa kunu ajajuma rabbiitiin qaamalee yoo rabbiin laamshawi jeen kin laamsheesse paaraalaayiz yoo godhe mee akkama baay'isatta paaraalaayiz irra godhe way ajaa'iba hoggaa raachii garagale qaamni saalaa fayyaa qaba hoggaa karaa dhalaa biroo garagale isitti ammaas deebi'ee lamata abadan hin dalagu qaamni isaa way takkaan na qabatee mee usa ammaasichi garagala fayyaa qaba isii tana badii dalagu as deebi'a qaamni paaraalaayiz irratti ammaas aboo tana jinnii na fiddaniiti ilma namaatii miti haajara tanaas fudhuuti ati jaartii hin qabduuti deemi tana jaartii warra dhugeeti haajara haadha teenya kabajamtu ta Ismaa'il dhalte hanneef. Wallahi rabbiin akkana sitii salaal. Hatta odoonii fi gartee qubatti illee badiin si dalagajee namni tokko dhiirti faajiri faasiqni tokko si qabe qaamuma isaa kana paaraalaayiz irra godha yoo ati dhugaa rabbi sodaatte. Sii galtee miti. Kanaaf wanni jabduun ati sirra jiru siif rabbi gidduun hariiroon keetii fi rabbi gidduu akka gaarii jiraachuu qaba. Maal jee rabbiin ammaas quraana keessatti wa aqimis salaata inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari. Laal salaata salaatii salaata dhugaadha khushuu'aa fi khuduu'aan salaanni salaatamtu tun zinaa namni si dalaguu fi ati zinaa dalaguurraa si tiisa. Dhiiratee zinaa nama dalaguurraa si tiisa. Dhiirti dhalaadhattis akka zinaan dalagne godha. Yoo ati dhugaa Rabbi sodaatte, obboleettii tiyya, akka dhiirtii biroo tokko zinaa sitti hin dalagne godha. Maal salaannummaan ati dhugaan salaattu yoo salaata dhugaadha, salaata Rabbi sodaatuu fi akkaataa ergamaa Rabbii salaatee yoo salaatte abadan. Tanaaf obboleettii tiyya, فأصلحي ما بينك وبين الله, tolchi idduu keetiif waan idduu Rabbii jiru tolchi. وسيصلح لك زوجك, والله Rabbiin siif tolcha, jaarsa sii tolcha, jaarsa kee sii tolcha. كما أصلح الله للمصطفين الأخيار أزواجهم, akkuma Rabbiin ummata sassaaliya nabiyyoota ammaan dura dabre jaartii isaanii tolcheefitti atis akkasuma sii tolcha. قال الله تعالى عن زكريا عليه الصلاة والسلام, ربي لولان إلى زكريا روقات بتمي قيل فدا فاستجب زكريا ربي خدته يا ربي خيوانا كنا كنا ناخنيه وقاسني فاستجبنا له, إساف قبل ليجي وان خدته سن, ووهبنا له يحيى, يحيى إساف كنينيجي, ilma Yahya jam, umrii isaa mata 120 gee. وأصلحنا له زوجه, isaaf tolchinee jaartii isaa. Akkuma Zakariyaadhaa jaartii tolchetti atis yaa obboleettiitii jaarsa kee kasi fuudhu sii tolchee Rabbiin lafa sii kaa'e. Yoo si fuudhee jiraatee hoo, yoo si jallate, ati karaa Rabbii deebinaan akkasumas sii tolcha ammaas. إنهم isaan jee كانوا ni ta'an يسارعون khadaddafan ta'an في الخيرات waan khayrii adda addaa dalaguudhaaf. ويدعوننا nu gabbaran, qaalii keenya godhan, رغبا nu kadhatan, رغبا waan addaa khayrii khayyeelaadha. ورهبا nu sodaachaadha jechuudha. وكانوا ni ta'anii لنا nuuf خاشعين warra if qaqqaban ta'anii je, suura Anbiyaadha ayata 90ffaa irratti. Tanaaf obboleettii tiyya ta muslimaa, guutumatti ومن أصلح ما بينه, namni tolche waan idduu isaa jiraatiifi وبين الله waan idduu Rabbii jiraa namni tolche, أصلح الله Rabbiin ni tolcha ما بينه waan idduu isaa jiraatiifi وبين الناس waan idduu namaa jira. Idduu namtittii saniitiifi idduu ilma namaa hundaa'u, jaarsa qofaa miti jechuudha. Tanaaf gabaabdutti yaa obboleettii tiyya, Rabbii tokkichatti amani, qaalii Rabbii godhi, Rabbii tokkicha sodaadhu, seera Rabbii tokkichaa tiifadhu, Rabbiin si tiisa, hamtuurraa si tiisa, jaarsa saaliya sii kanna, waan ati feetu sii kanna, jaarsa saaliya sanirraa ilmaan sasaaliha Rabbiin sii kanna ja'a. Asumarratti raawwatti gorsi nasiihaan obboleettii tiyyaaf dhaamnu odoo hin heerumneen duratti. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.